Attisaata isin caalaan ixif dirrib ixif dirrib attisaataatu. Abbaan feetan hiriyoonni kiyya feemasoonni asirra jirtan attisaataatu. Kan egaa attixxaalu gaarii miti. Isin galee miti. Kanaaf amma gargaarsi saftii jira. Mana eenyuti irratti walii galla. Bakka an jedhetti immoo gargaartan. Bakka ati jette osoo hin taane ati ka kennitus bakka ofii jette osoo hin taane bakka an jedhetti kennita. Kennuu baattu lakkaayame sii deebi'a. Atti xaraatar. Kana atti xaraatar. Irree agarsiifatuuf ummata kiyya ka rakkate kanatti irree agarsiifatuuf kennita taanan qoxirree mallis laallu diqaaladhaan ani an diqaaladhaan siin jedhe bara lakkaayoo siin deebi'a. Wallaahi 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 girri girri takka nuumin girri girri takka abbaa feete mantaan si galeemi. Kanaaf tasgabbaaya tasgabbaaya shirri tokko hin jiru an quban qabu irribaa ka'e walin lolina dhimma keessan dhimma wal lolaa bakka biraatitti godhadha. Ummata keenya ka guyyaa mootummaan tumu ka halkan warri abaa'u tumu ka yeroo kan faannoon tumu wanni isin irra irratti argisiiftanii tokko hin jiru. Hin jiru. Wallahi hin jiru. Nuti hin dubbannu malee rakkoo hamaa keessa jiran. Nu rakkoo ormaa malee rakkoon keenya bar hin saalfanna bar. Wallahi hin saalfanna bar. Adaba waan jedhamu tokko jira hin saalfanna. Inaan waan beeytanin isin anumaa baalagee asirraa nama arrabsu kana. Mee anumaa kana. Gaafa maazariin tiyya duute waan biraa mi porofaayilii gurraacheffadhe. Isa dhugaa rabbii isinitti hima. Bilginnaan akka jirutti ta'ee nama arrabsuun akka jirutti ta'ee istahii waan jedhamu wayiitu jira afaan arabaatiin istahii waa himachuu saalfannanu. Wallahi gandummaa fi miti waa himachuu saalfanna. Anummaan baalageen halkanii guyyaa asirraa nama arrabsu kun boo'ee hordoftoota kiyya raarsee gaafa haati tiyya duute. Feemasoota asirra jiru kana keessa ammootu wallahi namni akka hanaa akka anaa namuu haadha ofii hin jaalata maazarii tiyya itti dhama'eef jaalatu hin jiru yoo jedhe kijiba isinitti fakkaata. Because namni haadha ofii jibbu hin jiru waan ta'eef. Namni haadha ofii jibbu hin jiru waan ta'eef garuu feemasoota asirra jiran kana keessa namni qixa kiyya haadha tiyya wajjin dhama'e waan jiru natti hin fakkaatu. Wallahi natti hin fakkaatu. Natti hin fakkaatu immoo namni haadha ofii jibbu hin jiru hunduu wajjuma dhama haati haadha waan taate. Akkasumatti ta'ee isii bar koomaa guyyaa 12 tursiise bar. Xiqqeeffuu manaa deebiitti jecha. Sanirraa nuu taree isiin duute boo'ee isin boochise beekaa? Afaanuma kiyya qabadhee onlaayinii madhiise. Profaayilii feesbuukaan gurraacheffanne kunoo dhaqaa laala. Ka tiktookiin gurraacheffanne everything ምናምን hin boonne maaliin jedhe namni waggaa tokko waggaa lama booya bar. Yoo haadhaaf abbaan irraa du'e bar sadaqaa bakka ittiin fudhannatu jira. እንደዛ አይነት ጥሩ አይደለም. Hin dhoyfannan. Ummanni kun waggaa sadii dhumaa jira. Har'a lash jira. Boru itti dhiisa. Iftaan dhiisan. Jenneetiniin obsaa turre. Humna kennaa ol ta'e. Humna kennaa ol ta'e. Erga humna kennaa ol ta'e mootuu nuti kaayyoon ummata kana gargaarsifnuuf lama. Kaayyoon ummata kana gargaarsifnuuf lama qofa. Tokko akka ummata sagaleen ummata kanaa dhagayamuuf. Birrii nuti asirraa waliin guurru kanatu jara bakkatti deebisa. Qabeenya isaanii bakkatti deebisaa fi osoo hin taane tokkoffa sagaleen ummata keenyaa kun sagaleen ummata keenyaa haa dhagayamuuf. Lammata halkanuma tokko illee osoo taate harmee qabeenya isiitirraa buqqaatee muka jalatti dayaa jirtu san osoo halkanuma tokko illee deettu sun bishaaniif daabboo takka binnee guyyaa tokko illee ta'u umrii isaanii daballee fi waan jedhuuf. Malee maallaqni asirraa uummanni keenya biyya alaa jiru walitti guuruu sun bar qabeenya isaanii hin deebisu bakka tokkotti. Hin deebisu. Hin deebisu. Hin deebisu. Wallahi hin deebisu. Kompilikii godha taabii godha hin deebisu. So kanaaf torbaan sabtii dhufu hundi keessan jechuudha. Namni dhiiga Oromummaa qabdan, namni namummaa qabdan, ummata keenya nurraa dhumaa jira. Duubeen barbaannu ammallee waadaan barbaannu guyyaan 30 keessattuu ijoolleen biyya Arabaa jirtan guyyaan guyyaa 30 taya gaafa Waan hiitaa 30 damoota fudhattee waan niyyatte ergi gara mutan bira haa ga'u. Itti qophaa'i, amma itti qophaa'i, kootu. Waan gargaaruu dandeettu birrii takka maan taane, walau kana birrii takka maan taane. Kallattii nutti qajeelte nu bira dhaabbadha. Kun immoo yoo gandummaa ta'e mataan saqqalamuu dandeetta jechuudha. Yoo ganda keetii maayita ganda kee gargaarteta, gargaarsi ganda keetii ganda kiyya malee ta'utti waa'ee ganda kiyya ati naan beektu. Allaka abbaa feete ta'e. Waggaa 1000 gargaarsisaa buli minaamin minaamin qay masqalii feete ta'e. No, fidi, kottu, as fidi, as kenni, itti kenna. Ma gandi sun yoo dhume ana dhaala bar, dhaalli sin ga'u, sin ga'u dhaalli. Abbaan kiyya yoo du'e qabeenya abbaa kiyyaa ana dhaala malee ati naan dhaaltu. Waan famous taateef, waan abbaa akkasii taateef, waan goota taateef ati hin dhaaltu. Anumaa gowwaa kana dhaala. Min maalat no? Maafi mok? Kun isin hin dalagu? Isin hin dalagu kun isin kun. Amma lafa uummanni irraa dhumaa jiru san illee yoo barbaadde ana itti gara naan jechuu hedda. Har'a uummata kana gargaarsifte akkoo keetitti galta inshallah. Min maalat no? Ta'ut nu gargaara. Nu rakkate nu gargaara, kottaa nu gargaara, kottaa nu gargaara. Isin teettanii nuti boo'icha isinitti hin dhufnu. Kottaa, kottaa nutti taadiyaa ta'arra, kottaa nu eebbisaa isinin jedhaa ka jiru kuni doktoriidha. Tokkicha warra Arsiiti. Gandummaa yoo jettallee galabbaxamuu dandeetta. Rabbi Arsii goree na uume. ምንም dhimma uummata kiyyaa wanni ati keessa seentee boxoo boxuuf hin jiru, akka waraabessa farda du'e argate. Amma si galeera, si galeera. Amma akkatti adii si ta'e bakka shut up. Gandummaa miti kun, wallahi kun gandummaa miti, haquma akkasi, haquma akkasi. Walau kaana barko እንዴ ተው፣ dhiisaa kan dhiisaa, dhiisaa, አትሳሳቱ። No, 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 no. Wal haa kabajnu, wal haa kabajnu. Ishee amma isin galee gandummaa mitillee kun haquma immoo, wallaa gandummaa miti, haquma, haquma. Gandummaa fi miti, haquma. Dubbimatu iyyuu kallattii natti qajeelee na dubbise malee awwaan akkanaa dubbachuu hin barbaadu, hin jaaladhu. Garuu uummata keessaa dhala